Oromon bi yaxay sa jurtu ak isniya dan xanaamiti oromon bi yaxay sa jurtu specially keron dergagon ha umani mangudole ak tiya sawani sa dartanini ak isin ak na ma warri ci ruhun wanta kam beene nutu beha astesani yero tokko tokko qaanfachuun gaari joolleen biyya san jirtu kanaadaa bulchuu dandeesse siyaasaa achi keessa jirtu akkatti oofu jirtu beeyti waan isin agartan kana osoo isin hin argin gaafa tahuu deemtu dhageessee qabdi isin qaraasisuu dandeessi. Dhammoota bira niin beekama jettee siyaasaa keessa seettee yoo laaqqatte immoo beekomtii uummataa san ifa harkaa balleessita. Eeggachuu nama fayyisaa jechuun waumatti beekamtu san hin dalagadhu malee tabiraa laaquu dhaabuudha. Maaliif daangaa gizee ceete waatuu bada. Wal loluu walitti dubbattuu yoo dhufte ayi amammoo nistar beekadhu. Soo ani yeroo hedduu wanni nusuuf kabajaa uummataatiif jecha namoota na tuqu tokko tokko jalaa osoo uummata kabajee. Qoonqoo naan taatan reesim. Qoonqoo naan taatan daabboo naan taatan re. No right to attack anybody jechuudha. To tell anyone what to do. Nuti beekaa isintu beekaa kuni gowwaa kuni maarree sammuu qabu tiraashi yaanni akkasii. Yoo eenyu laallata warra laayivii TV laayivii qofa laallata kun warra as taa'ee ajaja nama kan yoo akkanan goone akkasiin si goda bagaa maarree si arge maalati nama galuu fi nama hin galleess isinii miti ka kontirool godhu. Kutaa dhugaa jirtu tana. Dhugaa jirtu. Wahuma takka qabatee asirraa nutti iyyaa ooltan yoo rakkina sammuu qabaattan mana haakimaa dhaquu. If laalu namni kun beekadhaa kan akkana deemu kun kan akkana boonee uffatee deemu kun warra nagaya fakkaatu jira nama nagaya qabu maraataa hedduutu jira rakkina sammuu kana hogguu adda isinii babaasan disoordarii garaagaraatu jira isinii galee namni keenya if shakkee if laalu malee namoonni biraa if laalan dheetee ifiifuu. Diagnose if godhuu dandeessa jechuun maali steepii garaagaraa biyyoo simtimii akkanaaf irratti arge maali kuni maali wanni kana jaawuuf maali namoota as gubbaa jiru kanummaan osumaan akkanatti asii taa'ee ilaalu kan maraataa argeen qaba asirraa maraataa like hogguu ilaalu jechuun takka takkatti waan haasawarraa emooshinii isaarraa wantoota waan barraa'urraa. Maalirraa asumarra teessee nama sammuun tuqaatii fi nama nagayaallee addaan baafachuu bakka geenye irra jirraa jechuudha. Jiba namni alaa kun kosmootiksi firra dabarsee gurra dhaabee gisee dhufuu ni babbareeda. Taa'a adabadha. Namoota hedduun as gubbaa laayivii haasawaniis tokko tokko ni jiran. Asitti waan biraatti ansaalihan asii waan hin dubbadhu bakka hunda dubbadha ifatti. Bilbila nama duubaa nama bilbiluun be'u warri biyyatti bilbiltanii ni dhufna yoo akkana nu gootan dura kanarra walii haa gallu lakkii oguu isiniin jaan balaa as gubbaa jettan usa. Aboo ana kanatti warra wallaggaatiif falmaa miti OBN irra na baase aboon akkanattiin uummata harargee isin irraa dhawaa miti OBN irra na baase aboon akkanattiin uummata keenyaaf dhaabbadhaa miti aboo OBN irra na baase. Ana kanattiin gisee failed artist siin jaan bofaafaasaa jalaa siin jaan akkanattiin sirraa dhorkaami OBN irra na baase. Oromoon alaa fi keessaa walitti hidhattuun waan guddaa dhugaa isiniimuuf TV Abbaay Tsaayyeedhaa qabaatee mee waan Oromoodhaaf dabarsitu ni qabdaa hoottuu waan jettu jeeyyoo naan jee niin dhaqa niin dubbadha hanga fedha keessaa muree. Firii lama kaniin dubbadhe uummata kiyya gurraa buunaan yuuziin godhaa jechuudha. Kanaafuu bakka dandeessan hundatti sagalee uummataa tahaa wanni guddaan waan dubbattan beeku waan uummata keessan barbaadu beeku uummata keessaniif dhaamsa dabarsatan beekuudha jechuudha. Kanaaf maalifin kana jaabeetanii namoota garaagaraa warri asirra jirtan dubbii garaagaraa ooftaniif aan. Sodaa namaan qabu sodaa rabbii malee san booda warra kiyyaan sodaadhaa oromoon hin kabajaan hin jaalladhu. Aboon akkanattiin wallaggaa dhaabbadde aboon akkanattiin akkanatti aboon akkanattiin
Abu kena tilen cor rakor ku jiran amar rai. Oh, bener nama saja namni. You know, live is sebab aku datang ni. Rakko nama asyik sa rakko nama berar rakap dan asyik sa tim bahina. Oromon jekina. Dalam si gara-gara sini dabre jera. Me dalaga kize si bilbilan. Anak mayo nak bilbilan. Sini rada abe tin kaya kara dalaga ja. Kong kong anta tan raising. Kong kong anta dabon anta tan ra. Dawa jera, dawa kam setan. Ogu emotioning kan ke wanti tehe. If abu dat dabde samun wane te. خانی دکتر دکوبا مراتوق افافسی اجازه جوسون تانه خاصی آرده گوچر گزیلای بی باتن وانا کسیفات جرا استرو وانا کسیفات جرا I'm very very funny مالی نموت الامان سدین تو کوچرا دامسی یعنی گلخی ور خانه مکان ما خاص وانی نفینه فی What is the purpose? I'm very, very fun. I'm very, very fun. I'm very, very fun. I'm very, very fun.